Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet Cause next I don't to give me. a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate. For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future, we all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the Fuck sewer. what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. Rachu, koi Rachu. Ummanni deemee narrabsee. Narakon qabu Ummanni arrabsanii. deemee Nama bareeddu ummanni maatii deemeetu arganne. maqaa isaa Arrabsuun Ambuloo Oh, isin why beelaan they- gaabbina. Deema isin gubbisa. Waas laqqasee. dhage firoo bar anama micoo akkas bareeddu laal buskuutii tana fudhanne nu arrabsuu miti yoo nu waraananillee obsine of keessatti qabuu qabnaam. Maal taate? Laal argitee laal maatii koo akkas takka fagagge jedhee maatii. Raachuun ammallee soofaa agarsiisuuf kee kiyaarna. Tisheertii asii deebi'ee bitatee gale tokko qaba isa godhatee jijjiiratee deebi'uuf qoy maal jettee naan jedhe qoy. Bakka inni bitatee mutti ajimaanii bitee naan jedhe.
su. Bring Makkifi back, please. Congratulations, Manjit. Hunduma keessan I love you isin godha. Baay'een isin jaalladha. Baay'een illee isin kabaja. Nagaan naa bulaa. Wal fakkaataati. Amma walitti deebiin. Garmaamu tola. Filaare. Tamam. Bakka bu'anii kan dhufan obbolootaan koo isaanuu maqaa isaanii sidee kaasu. Kanadha maaliif uummanni baay'ee waan nama boonsu dhugaa haala kanaan akkanatti wal gargaaruu danda'uun keenya nama boonsa waaw. Nama tokkoon nama kudha lama nu fira gara. Nama kudha lama gara nama tokkotti. Abo warningi na kan nu jirame ni chufa. Peace woni bibina. Tofi ase warningi nu kenne tofi kamera. Kameru mabiyya chufa. Kamera aistanin chufa yabo. Chufun dan behe de biyo kan. Mata bai ke nubratil warningi kenera. Ifa magaru. Tap gora warningi kenna jira tap gora. Amma gargaarsi anko walgee jira mo akkamire.
No, waliin geenye amma uummanni gadi ba'ee amma maayinni tiniirra jira tiktaakii korralee goofandimiin ni jira gadi ba'ee uummanni yoo gargaare amma nuti kan nuti barbaanne maalinni kanaan dura maaltu dubbatamaa ture maallaqni sassaabamee hin geenye akkatti geessinuu dhabne akkatti gargaaruu dhabne maallaqni garuu sassaabamee jira amma koree adda addaarra namni sassaabee kaayee jira kan nuti sassaabne garuu geessaa jira. Yeah, by the way, malaka ta'e beeta firo inni qarqaarsi ammaa kun addeetti ta'e das kana jedhe kanatti toleen baay'een namoota qarshii fidaa osoo hin taane qodaa bitaa fida nyaata bitaa uffata bituu waanuma garaagaraa waan danda'an gumaachanii bitanii warra sanitti geessu yookaan immoo maqaa keenyan ajajjanillee bar amma zabanni kun baay'ee zabana ammayyaa'e keessa barri kun jechuudha. dhaabbattoota finfinneetti jiran yoo warra dhiste bituu barbaadan duqeetii bituu yoo barbaadan daakuu waldaa warshaa daakuutiin walii galanii itti erganii kuntaalaa gana bitanii achi booda iddoo akkanaa geessi jedhanii namoonni geessisuu nama tokko bakka buusanii hin danda'ama salphaa baay'ee jechuudha. dhaabbattoota garagaraatu jira egereeffaa isa akka raayyaa abbaa bachaa fa'aan dhaabbata hundeeffamee jiru sanfaa dhaabbattoota baay'eetu jira waan ta'eef iyyuu karaa saniin ergamuu danda'a. Sorry. Konkolaataa Maakii koomentii tufiis hin jiru maaliif? Maakii timii koomentii beene jechuun bira dhufanii akkas jaani waan koomentii ilaalaa jiruuf natti fakkaate sanumaaf. Okay. Anillee waan takkitti ajedhu achirratti firoo. Yaa hundi akkuma beekamu hin deemna malee beektaa keessi keenya gammachuun qabu waan uummata keessatti hojjetamaa jiru kana garuu wanti na boonse tokko yoo jiraate dhugaa dubbatuuf haalli uummanni Oromootti walii birmataa jiru hundi isaa sagalee tokkoon bakka jiru quba wal qabaatee keessattuu gocha dhiyoo kana nurratti godhame gochi morma muraa kun ilmaan Oromoo hedduu dallansiise. Maakii moojii boo'ichaa ergaa jiru sirratti miti? Maal akka ta'e waan tokkoon dubbaddaa butakka jara keenya laa ammaaltu na aarsanii beektaa? Waan na aarsu tokko jira. Nama hedduu qoosus miti nama sireessi garuu saan qoosut dheenya kana qoosut kofluutti hin jiramne tokko kofluu waan qabuuf. Saa koflaan saa koflaati. Saa gammachuu saa gammachuu. Saa namni immoo waa'ee sabaa haasee. Dhuftanii as biratti raachuu fidettanii bo'oon immoo sirrii natti hin fakkaatu. Ani bilookii dhiifamaadhu maaliifi wanni irraa haasa'u jiru waa'ee sabaati. Waa'ee sabarra dhaabbatanii koomentii barreessuu qabdan malee isin waa'ee sabaa dhiisiti raachuu fidee yoo ka'eettan taate rakkoo biraa qabdanii jechuudha. Akkasitti nu badhaataniifu wanni akkanaa kun naan ta'u. Okay, adeemsa kiyyas miti. Saniifuu boo'icha wanni boochaniif hin qabdan isin galeemti. Kanan dubbachuu barbaada galatooma itti fufi Nasrii. Ayyee obboleewwan kiyya reefu nullee baay'ee namni kenna hedduu nama aarsaa beekamaa yeroo tokko amma reefu nuti qoosaa turre kiyaarii wajjin jechuudha. Hin beekanii raachuun gizee biyya kana dhufee anaa wajjin wal agarree waliin nyaannee dhugnee waliin taphannee bashannansiiseenii akka gaarii.
taphane nullee taphanne. Maaliyyuu ta'uu dandeenya. Sabni bilisummaa qabu taphatu irraa bareeda, qoosuu irraa bareeda, nyaatee dhuguu irraa bareeda, bashannanuu irraa bareeda, wanti nurraa bareeda. So ummanni achiidhu anarraa akka barbaade afaan guuttadhee dubbatuu hin danda'u. Maaliif? Saba keenya baraaruu hin dandeenye, beelaa keenya nyaachisuu hin dandeenye, rakkataa keenya dhaqqabuu hin dandeenye. Osoo kana godhuu hin danda'e miidiyaa gubbaa dhufnee akka feenee naasofna taanaan namni nuu nama taajjaba waan ta'eef jechuudha. Kanaaf gochi godhamaa jiru bareedaadha. Garuu hanga deemamaa qabu ammas tanaan deemamaa hin jiru. Deeggarsa dheengaddaa gama GoFundMeetiin illee akkaawuntiitiin illee galallee argaa jirra. Namoota muraasa irratti hirmaatan dhugaa dubbatuuf firaa namni si bira jiru. I think nama 500 waggaa hayyuu natti fakkaata. Saliyyuu yoo guddate jechaadha. Namoota muraasa 500 akkuma takkaa waan hin geenye. Dabenya hin ilaalu imaana ni namni nama jaalu isa qofaan kan jannata laalu